ayyaanni irreechaa isa guddaa fi isa jalqabaa yoo ta'u kanuma sababeeffachuudhaan Oromoon addunyaa irra jiru fuula kamittuu akka guyyaa isaa kabajataa jiruu fi ayyaanicha isaa haala bareedaa ta'een yookiin ammoo haala ulfaataa ta'een biyyattis ta'ee biyyoota Awurooppaa, Ameerikaa, Afrikaa biyyoota keessa jiran hundattuu akka kabajataa jiru beekamaa ta'u kanuma sababeeffachuudhaan baqattoonni Naayiroobii yookiin Oromoo Naayiroobii guyyaa hadhaa asitti waaqeffachuuf asitti baatanii kan jechuudha. Kuni ayyaana irreechaa ayyaana isa guddaa Oromoon ganna keessatti yookiin waggaa keessatti irreeffatudha malkatti ba'e. Kanaaf akkuma wal duraa duubaan kaameen sagantaa hedduu qabna. Sagantaa kanatti ce'uun dura nu cufti kennayyuu armatti waaqeffannee gara sagantaa jiruutti deemnee eebba manguddootaatiin sagantaa kenna jalqabna jechuudha. Hundi keessanuu waaqeffachuu ni dandeessan jechuudha. Jalo. Awa kanu binisho. Bari naga. Naga. Bari naga. Naga. Uman naga. Naga. Umati naga. Naga. Dirren naga. Naga. Kulbon naga. Naga. Romon naga. Naga. Romian naga. Naga. Barentun naga. Naga. Orani naga. Naga. Rabbi naga nugus. Nukayo. Nukayo. Biliso. Biliso. Nugagesi. Nugagesi. Nukayo. Nukayo. Garasi ronas. Garasi ronas. Rome biliso. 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 Boli nugas.
Duraan dursee
hordoftoonni amantii waaqeffannaa jaalattoonni yookaan leellistoonni akka aadaatti ilaaltanii dhuftan amantii biraarraa kan dhuftan marti keessan guddoo ulfaadhaa isiniin jenna. Irreechi waggaatti al lama kan kabajamu irreessa birraa fi irreessa arfaasaati. Irreessi inni birraa kun yookaan immoo inni amma nuti kabajataa jirru kun waaqni ganna dukkanaan nu baasee nagaan nu baasee amma booqaa birraa ifa nu agarsiisee walitti nu fide kun galanni si haa ga'u galanni siif haa ta'u galata galchuufi jechuudha waaqaaf. Waaqa ganna dukkana san keessaa waan bishaan booruu gannaa san keessa firti gamaa gamanaa birreessa arfaasaa sun cufamee hamma yeroo itti namni laga cee walitti dhufuu danda'u sanatti malkaasaa kun irreessa malkaasaa kuti malkaan ganna cufame sun kan arfaasaa irratti cufame sun hamma kan itti saaqatu jechuudha. Kanaaf waaqni walitti nu fidde sun galanni keen badiinii galanni siif haa ta'uu isa jedhu sana waaqaaf galata galchuuf uummanni irreessa laga bu'ee malkaa irratti irreeffatee galata waaqaaf galcha jechuudha. Irreechi inni lammataa irreecha arfaasaati. Irreecha arfaasaa immoo ji'a eebla isa dhumaarra yookaan caamsaa jalqabarra jechuudha kan kabajamu firti gamanaa gamasii walitti dhufuu hin danda'u waan ta'eef nagaa walitti dhaammatee laga cufee malkaa cufee ganna kana nagaan nu baasii jedhee nagaa walitti dhaammatee uummanni walirraa dachaa jechuudha. Firri laga gamanaaf gamasii jiru walitti dhufu lagni ni cufama hin guutan rooba waan ta'eef jechuudha. Kanaaf gabaabumatti maanni irreechi jiru kun irreecha lamaan kana jechuudha. Kanaaf hiikkaan isaa waaqumaaf galata galchuudha jechuudha. Inni birraa kanaan kan nu geesse booqaa birraa ifa birraa kan nu agarsiiste galanni keen badiinii yaa Rabbi galanni siif haa ta'uudha. Inni kun immoo waaqa yoonaan nu geesse midhaan qotanne kun inni arfaasaa jechuudha. Waaqa midhaan namni qotataa hin facaafataa midhaan kana nuusu geessii nu miidhagsii jedhee dhaammatee nu roobsiitii waa hundumaa jechuudha. Rooba barbaada midhaan illee. Kanaaf waaqa kadhatee malkaa isaa cufatee galaa jechuudha. Kanaaf kanuma lamaan irreessi amma numa isiniif jechuun fedhaa galatoomaa. Bari nagaa bariin nagaa uuman nagaa uumati nagaa dirreen nagaa golboon nagaa liiban nagaa areer nagaa saanami nagaa kuus goseen nagaa halkanii guyyaan nagaa oromoon nagaa oromiyaan nagaa funnaalessa qajeel funnoo dheedii qajeel funnaan kormaa qajeel dhalmanyee qajeel gaantutti ilma qajeel ilma tabbaa qajeel oromoo afaan walti qajeelan booranaaf bareentuu cufa afaan walti qajeelan haayoo maadeebana. Agen. Nuakan. Sabile lukas. Agen. Aye. Hota bunti bada. Hota bunti bada. Hota bunti sada. Bunti sada. Nada Oromo di nama ibar jeda. Sada. Oromo bahan. Ada di bad. Aye. Nama kil oni buna ga buna ni bani dala karena nak tu lagi sana be. Bunan le kuma to koro. Budu kalanna ada irrecha kumarra. Budu kalanna. Rabbi galati tahaga walta kanu devi sammallo. Ada kena ada apa kena ada kena budu tahu kena. Ada kena kan jabe su kena. Rabbi le nuru hak abatu. Buna kana ni nyata ni do. Nyata. Ini ane ki tagale. Kaadatti dibatanii jiraami. Ini dibatan kanuma dibatan. Dibatanii nyata. Maaliif dibatan du? Kamera betani. Maaliif dibatan du? Iku ga dasa. Kaada dibatan maaliif? Ada ini dibatan. Kan dibatan. Yo dubra erum sisanille bunun kan qalan qala. Yo dubra kada du falille buya qala du fan bunun kan qalan qala. Qalani bu kan nyatani ebbifatani intalalle ya kenine yedan. Warri du kullen bunu kanan du.
warrumti intala barbaacha dhufanillee. Barbaacha dhufanillee. Baatanii dhufanii duuba. Baatanii dhufanii bun kanaaniti. Is kan qalamii dhufanii duuda isaa. Ayaa achuma qalan. Ammoo dhufee warri intalaa qala. Warri intalaa. Bun kayya warri dhufeen aadaniti irratti hin didanii irra fuudha. Yoo intalin kenneefillee bun kan irra fuudha. Inum qalani. Ajaa'iba. Buka qalanii nyaatanii eebbifatanii yoo irra bahan duuba intala yasii kennello yasii kennuudha waan akkana akkanaatiif sii kennellee ittiin. Yasii kennellee illee ammallee ni eebbisan. Guyyaa fuudha illee akkuma kan dhufanii eegi kennanillee. Akkuma kan bun qalanii eebbisanii dhadhaa kan itti muudanii intala. Intala kanatti muudanii. Intala kana muudanii. Warra kan kee kana gayaatti jedhani. Siiqqee kan itti kennanii. Each of me wanna tell a need to hear none. That did a baby. Ada Jiraga, Ada Godana, Fajil Fatofani. What you told Fanny Bulukula, Inum Jim. Like for your conqueror. Yo nami due nam kana amma abbanesa soriyo dani asanille bunkani yo sagale nyatani dabrani sin qalan gafmodu alle du'a to yo futu du'a alle ni to ay keji educate gi Ya